Tana namayyuu gartee beekuu qaban. Tana namayyuu haqa isaanii bika tana beekuu qaban. Dhiirtinis haqa isii beekuu qabdi dubartiilleen. Dirqiin haadha abbaan kennuun hin jiru. Shari'a Islaamaa keessa. Aadaa mina shari'a. Abadan. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Sheekha gaafiin qaba gaafiin tiyya akkanatti. Maallaqa tokko kana namni si kannatee ati atis fuutee nama bira keessee maallaqni kun sirra badaa jechuudha. Ayyee. Gusa maallaqni san gisee amma turee dalaydee qabachuuf hisaabni kun jechuun amma biyya Saudi Arabiyaa kanatti maallaqni kun yoo hisaaba gaafa sanitti hin jirre ati waan biyyaa qabdu gurgurtee waan san namaa qabatte hisaabni kan namni sirraa gammadee jira. Akkami haala shari'aa irratti sirratti waa ni fida. Kasirra bade riyaala kuma yoo ta'e riyaalli kumni maallaqa biyya teenyaa qarshiittiin kafaloo jettee hisaaba qarshii kumaa riyaala san qarshii deebistee kannu inni jiru. Akkasii ukti. Ammas gaafiin tiyya maallaqa baankii taa'u maallaqa baankii taa'u kana gizeen fi baatte wanta qaba ribaa qaba sah maallaqa kana yoo fuutee miskiinaa kannete hoo ni danda'ama. Ribaa miskiinaa Sadaqaa kannuun goota. riba maallaqa ribaan dhalata waan ribaa gartee dhala gartee ribaadhaa miskiinaa kannuun laa yajuus haraam isirratti dhoorka miskiinaan kannin walaas masgiidatti hin jaarin walaa sadaqaa gartee waan adda addaa bituun hin ta'u. Waan maallaqni ribaadhaa yoo kam ta'e karaa makiinaa faa dhagaatti cabsitee karaa makiinaa tolchu. Kalaas sanii achitti gartee namni ribaarraa fagaachuu qaba. Baankii wayita maallaqa gartee kaayuu maallaqa gartee waan hin dhala hin ta'in achi kaaya. Akkasii waan waan ribaarraa eegaa. Ayya ayya galatooma. Galatoome. Akkasii obboleeyyan keenya haadha abbaan haqa isaaniitis beekuu qaban ilmooleen haqa isii beekuu qabdi. Haadha abbaan haqa ilmoo isaanii beekuu qaban. Aadaa baaxila gartee jaahilummaa kun cufti wallaalummaan gartee akkana ta'uu qabda maarree akkana ta'uu qabda mirga sii eegi. Intalti mirgi sii eegamuu qaba. Gurbaa mirgi isaa eegamuu qaba. Abbaas mirgi eegamuu qaba. Akkas nama yuufuu mirga lafa keessa shari'aan mirgi lafa keessa. Kanaafuu gartee eeggachuu barbaadaa jechuudha. Namni gartee waan hin taane godhuun. Hello. Assalamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullah. Ustaz gaaffii tokkoon qaba. Ayyee. Masjida addisii ijaaramaa jiruu fi qura'aanni keessa hin jiru biyya keenya keessatti qura'aanni abbaan juuzii 30 birrii 200 faa galeera. Ayyee. Qura'aana kaargoo galchuun ni ta'a? Quraana? Quraana kaargoodhaan galchuu? Ni ta'a. Kaargoo fe'anii deemanii tana? Ni danda'ama. Akkamittuu geessanii Itoophiyaa wanni dhaquun biyyayyuu gartee maaliin dhaqa? Quraanni kaargoodhaan dhaqa haruuti. Kaargoo kaartoonatti ashaganiiti kaargoo fe'anii akkasitti gartee wal gubba guuranii dhaqa. Biyyayyuu jechuudha. Ishee akka jazakumullahu khairan. Ishee waa'ee Somaalaan gaaffii tokko qaba. Ayyee. Kaleessaa fi har'a soomaa jira inshaallah rabbiin nagaa nu fixisiise. Boriin daballamoo asumatti dhaabbanna laata? Ga'e khalaas. 9 fi 10 soomannaan boru dabaluu si feesisu. Warri har'a 10 sooman immoo boru yooti dabalee boru 11 yoo soomane khilaafa Yahudaa jalaa ba'uufi. Si galee kaswaaba qabu ka guyyaa 10ti. Akkas. Anuu kalee soomane har'allee itti hidhe akkas jechuudha. Amma kalee soomnerra har'a soomaa jira boru soomuun dura hin jiraatu jechuudha. Waan takka sirra hin jiru. Ishee jazakumullahu khairan. Ayyee. Akkasii obboleeyyan keenya dubbii gartee akkaataa mee yoo gartee yeruma laallee akka malee dubbii jaarsa jaartii tuunfaan bismillahirrahmanirrahim addunyaa cufa balleessu jirti. Namni maa'uu dadhaba ta'e jaarsa jaartii waliin jiraachuun maa'uu dadhabe. Quraana quraana kaargoo quraana irra fe'an quraana meeshaa gubbatti hin fe'an. Kaargoo irratti quraana qofa fe'anii geessan. Quraana kaartoonaa jala kaa'anii meeshaa gubbaa biraa gubbaa fe'uun dhorka shari'atti. Oo. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Kam ustaaz? Nagayaame. Gaafii yoo qabaa? Dubartii Arabaa takkaan qalama rifeensa isa kitaaba kan Musliima moo Bukaarii odeessee naan jette. Mee akkami wanni kuni? Qalama kam maal qabdi siin qalama kam dibde? Rifeensa bunnii godhu diimessuu. Diimeessuu yoogaa wanni kun beektaa hedduurra wal dhabanii rifeensuma gartee isii kana wanni dhufe shari'atti namni yoo aarrii qabaate innaa dibachuu dubartii ta'ee dhiira ta'ee kana alatti dubartiin Innaan miti gaa. Na dhagaye obsi. Bareedumaaf isaan gaa kam dibata. Bari ittiin deemu jira. Itti deemuutti hin jira. Dubartiin rifeensuma sii gurraacha kana kanuma uumaa kana yoo gartee bunnii dibdee yoo qalama diimaa dibdee akkamiidha? Hal wanni kun taghyiiru khalqillaahi jedhanii seenamoo seenuu? Jaarsaaf diimeessitee deemuu ni dandeessi. Ilaa ani gartee waan harka hin qabu. Wanni jiru mee laayifii keechii cufiiti dhaggeeffadhu ukti. Dhufeen jira. Kanaafuu wanni jiru rifeensa gurraacha kana gizee jijjiirtu taghyiiru khalqillaahi ni taa'ee tayyarturra wal dhabanii akkasi wanni khilaafa qabdii dubbii waan khilaafa qabduuf akkas hin jette itti barbaanna inshaallah. Aywa. Tayyib biyya keenya amma aggaa reefu biyyaan bahin ashuuraa aggaa jedhan kana. Guyyaan ashuuraa kana qalanii wayi qalaniiti ashuuraan baranaa kan odeesse namatti dhumaa takka roobin roobuu takka maal jedhanii odeessan. Ashuuraa dura qaluu qabanii yoo qalin roobu jaanii. Ashuuraa qaluu qabnaa re'ee qaluu qabnaa loon qaluu qabnaa yookaan hin roobuu akkas jaan jette. Ashuuraa kana agga qalaniiti nyaatanii raatanii garaatan ashuuraan baranaa kuni namni barana halliin du'a takka ammoo namni takka roobin roobuu barana roobin jiru jedhanii odeessanii akkuma rabbii sanitti sirdi godhanii kaanii deeman. Khuraafaata wanni shirki hin jiru wanni akkasii. Khalas jazakallah khair. Ayyee. Akkasii obboleeyyan keenya dubbiin gartee jaarsaa jaartii kun laalla irra laalina ni ulfaata nutummaanuu kitaaba kana yoo barannee kitaaba kana gaxxinxillee wanni jenne malee waliin jiraanyi gartee jaarsaa jaartii hedduu ulfaachuu jira. Hedduu ulfaachuu jira. Muushkaati takkachi fuutee takkachi fuutee takkachi fuutee takka gamana fuutee. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم شيء؟ Ayyeetu ni dhagaatti fuufi gaafii. Sheekha salaata keessatti jechuun amma tajwiida yeroo jalqabaa yeroo ta'an. Quba jechuun akka tajwiida yeroo dhumaa sanitti qajeelchanii isa irratti ilaalamoo bakkuma suduuja ilaalan. Attayyaatu wayita teessu quba wayita durarraa baaftu quba kee laalta malee qubuma laalta. Quba laaluu qabdi sunnaan akkas. Tajwiida yeroo jalqabaa irratti kan lammataa osoo hin taane kan jalqabaa irratti illee. Akkam kalamada kalamada kaduraa irratti illee kalamadaa irratti illee ka jalqabaatis kalamadaattis achuma laalta qubuma kee laaluu qabda sunnaan akkas. Yeroo jechuun amma takbiira goonuu yeroo afur gootan jettanii nu barsiiftanii fakkeenyaaf yeroo dogongoraan amma yeroo shan ta'e nu harka suduudu saawi goona oduma irratti. Akkamitti shan ta'a? Allahu akbarii harka ol fuudhuu baanta? Ee, fakkeenyaaf hoo dogongorree shanaffaa itti daballe jechuudha. Rakaa shanaffaa jechuu keeti immoo Allahu akbarii gushan jechuu keeti harka ol fuudhuu san baanta? Allahu akbar, amma fakkeenyaaf yeroo hidhannaa yeroo jalqabaati, yeroo ruku'aaf gadi jedhu, yeroo ruku'arraa ol godhadhuu fi gizeen tokko immoo yeroo sujuuda taa'eetiin hin ka'umi. Ee, yoo shan yoo shan na duraa ta'e jechuu keeti. Ee, yoo shan na duraa ta'e akkam godha? Sujuudu sahwiidhaan xumurama? Ayyee, eeggachuu qabdaa, sujuudu sahwuma goota. Gaafii takka dabaladhu. Ayyee. Sheekh, obboleessa kiyyaa fi haadha manaa isaattu walii kanii addaan turanii. Ayyee. Inni hin hiikne, garuu mikeen isaanii jira. Isiin mana murtiitti yeroo 3 isuma duuba jifirraa gootee isaayyuu hin dhiyeessine. Bulchiisa gandaa gubboo nyaachiftee kijibaan biyya hin jiru jedhiitiin akkasitti jetteeni isuma duuba murteennan. Mana murtiiti moo qaadii? Manuma murtiiti, qaadiyyuu miti. Haya, ofirraa hiisifte eegas boodoo? Eegas booda kabiraa heerumtee amma waggaa 19 booda sanirraallee adda baatee amma walitti deebi'uuf fedhii qabanii, inni nikeenni kiyya ni jira, nikaa hin hiikne jedha. Akkam, nikeenni kun fayyaadha yoo walitti deebi'an? Sirri, obboleessi kee waan dhugaa jee. Nikaan hin jiru. Nikaan nikaan mana murtiitti hiikamu hin jiru. Nikaan isaa akkasuma jira. Kaamma dura isiin heerumtee gartee onni goote badi. Zina, haraami. Kanaafuu jaarsa deebi'uu dandeessi. Ayyee, baarakallahu fiikum. Akkas, nikaan mana murtii baaxila, hin jiru, hin hiikamullee. Nikaan mana seeraa baaxila, hin hiikamu. Okay, jazakum. Ayyee, ayyee, galatoom. Akkana mana seeraatti akkanatti gartee dubartiin fiide mallas man rabbi mataa haa bulu jedhanii gaafa dur tokko faa achuma fiigan. Achuma fiigan, mirga keenya maarree godha jedhanii. Aadaa khatarun ni balleeyse malee waan tolche hin qabu jaarsi. Digalee tadakhul atadakhul fi shari'a, shari'aa keessa seene. Warra akkas jedhu afaan keenyaan dhageenye makiinaa keessatti. Digalee shamarran akkas jedhu jechuudha. Kanaafuu alaaka wanni wallaalummaan akka feete nama gootii rakkoo. Kanaafuu manni murtii nikaa hiikuu hin danda'u. Hidhuu hin beekuu, hiikuu beeka. Hidhuu hin beekan. Akka tiidhan hin beekan. Isaanii hiikaaree.